Yaa Rabbi yaa Allah sumaa dureeyse, nagaaf rahmata kee nabiin rabbuuse, aaliif sahbaa isaattis dhangalaase, hunda isaanii warreen hordofaniise, sunnaa isaanii hordofuu nuuf laaffise, jannatattis ollaa isaa nuu taasise. Duniyaa irratti wal arkuu baannus, jannata keessatti wal nuu garsiise. Nu godhi yaa Rabbi ollaa nabiiti, nuuf jajjabaadha gara fuulduraatti. Assalaamu alaikum xiqqaa fi guddaan, kan fagootii fi kan nu biira jirtan, yaa kan eeybaa madda haraashii dhuftan, dargaggoodhaa fi ammaasiis manguddoon, haawwan keenyaa fi ammaasiis shamarran, keessummoonnis kan dhuftanii as jirtan, kan ollaa kaarra aannaniitti dhuftan, baga eeybaa madda waliin qoddattan. Walit dhufnee nu hundi kheyri irratti, nuuf jajjabaadha gara fuulduraatti. Guyyaan irraa guyyaa gammachuudhaati, guyyaa eeybaa madda haraashiidhaati, kan barachaa turan Sheekh Jaafar irratti, madda haraashii karra aannaniiti. Kan baratan rakkoo bal'oo keessatti, nuuf jajjabaadha gara fuulduraatti. Kan baratan rakkoo bal'oo keessatti, nuuf jajjabaadha gara fuulduraatti. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, hedduu jabaatte maddaan kaarra aannanii, yeroo hedduudha asitti eebbifamanii, huruufaa fi quraana baaratanii, shuruuxaa fi waa hedduu baaratanii, barnootarraa osoo hin hiifatini, sa'aa barnoota isaanii eeggatanii, akka laafneef wal jajjabeeffatanii, isin dhugaan jaalatan diin sirritti, nuuf jabaadhaa gara fuulduraatitti. Yaa barsiisaa madda haraashiidhaati, yaa kan barsiisu karra aannaniitti. Sheekh Jaafar seenaan tee himnuus way dhumti, hedduu laffaate barsiisuudha irratti. Kan masjidan dhufnes ni dhayta itti, bira teessee gorsita suutumatti, haala sanii yaamta qaraatidhatti. Jannata siif hawwina aakiratti, aduwwiin tee haa kuftu qarreedhatti, siif haa bareechu duniyaa aakiratti, nuuf jajjabaadha gara fuulduraatti. Guyyaan irraa guyyaa gammachuudhaati, guyyaa eeybaa madda haraashiidhaati, kan barachaa turan Sheekh Jaafar irratti, madda haraashii karra aannaniiti. Kan baratan rakkoo bal'oo keessatti, nuuf jajjabaadha gara fuulduraatti. Kan baratan rakkoo bal'oo keessatti, nuuf jajjabaadha gara fuulduraatti. Isaan dhugaa fakkeenya nuuf tahanii, barumsa isaaniirra wal toohatanii, roobaa fi caama keessa laffa'anii, hanga har'aa dadhabne kan ja'ini, fageenyallee ka hin sababsatini, hedduu jira kan fagoodhaa dhufanii, Sheekh Jaafar biratti kan baratanii, hedduudha kan qur'aana gabbuusanii, gubbaa gubbaan haa dabaluuf irratti, jajjabaadhaa gara fuulduraatitti. Laffaatiin isaanii waan ajaa'ibsiisu, amiirranis warra diinii fardeessu, warra amrii rabbi dhugaa yaachisu, kan hojiin isaanii nama gammachiisu. Kami meetiin kami kaniinan dhiisu, duniyaaf akhiraa sinaa milkeessu, laffaati teessan rabbiin lafaatti hin dhiisu, waan hojjettan isin duraan hir'isu. Isiniif kanna rabbiin guutumatti, nuuf jajjabaadha gara fuulduraatti. Firdoosi haa tahu keessan galanni, yaa madda araashii karra aannanii, jajjabaadhaa wallaahi nuuf jabaattanii, himeen fixuu ani seenaa teessanii, ani mubaadhus namuuni gartanii. Barachuun keessan bar Sheek Jaafariini eega Rabbiiti isa sababnini. Sheek Jaafarii fi Sheek Nibraasii wajjini laffa'anii isin barsiisuu irratti. Isin barsiisan rakkoo bal'oo keessatti nuuf jajjabaadhaa gara fuulduraatti. Baga gammaddan maddaan diin barattu facaafattu malee callaan abdattu duraan facaafattu malee murattu gammachuu teessan dhufne nuti martu hundi keessan kan diin Rabbii barattu beekuu fi wallaaluu walitti hin dhuftu. Garaagarummaan jidduu isaanii jirtu yoo diin Rabbii barte namaan gabroomtu. Addaan baafatta toohidaa fi shirkii. Nuuf jajjabaadha gara fuulduraatti. Yaa Rabbi yaa Allah sumaa ogeessi Shee Abdallaa Shee Ibraahiim milkeessi umrii isaanii waggaa kumaa dheereessi. Duniyaa fi akhirattis milkeessi barattoota isaatis nuuf fireessi. Sheek Jaafariis umrii isaanii dheereessi akkasuma ammas Sheek Nibraasi aduwwi isaanii hunda dhaabamsiisi haasida isaanii bakakkaan ajjeesi sadarkaa Sheek Jaafar ol baasi gubbatti nuuf jajjabaadha bakka jirtanitti nuuf jajjabaadha gara fuulduraatti. Amiirra madda isinaa milkeessu horee masjiidaatis addaan hambisu jannatal firdoos isinaa qubsiisu hojii teessan rabbina baarakeessu utubaan isini hawaa jabeessu bakka laffatte hunda kan sirreessu galanni keessan boru akhiratti nuuf jajjabaadha gara fuulduraatti galanni keessan boru akhiratti nuuf jajjabaadha gara fuulduraatti. Guyyaan irraa guyyaa gammachuudhaati guyyaa eebbaa madda haraashiidhaati. Kan barachaa turan Sheek Jaafar irratti madda haraashii har'a aannaniiti. Kan baratan rakkoo bal'oo keessatti nuuf jajjabaadha gara fuulduraatti. Kan baratan rakkoo bal'oo keessatti nuuf jajjabaadha gara fuulduraatti. Galanni keessan boru akhiratti nuuf jajjabaadha gara fuulduraatti. Galanni keessan boru akhiratti nuuf jajjabaadha gara fuulduraatti. Guyyaan irraa guyyaa gammachuudhaati guyyaa eebbaa madda haraashiidhaati kan bara.